Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashamaa harka fuunee hordoftoonnii fi kabajamtoonni hundumti keessanii mee nyaata kanaa akka waliin hojjannu waliin haa ilaallu. Maqaa nyaata kanaa dijaajii machbuusiidha. Kan ashwaa wajjin nyaatamuu jechuudha. Kun akkuma isin argitan kan ashwaa wajjin nyaatamuudha. Mee hanga dhuma viidiyoo kanaa waliin haa turru, waliin haa ilaallu, waliin haa hojjannu isiniin jechuu barbaada. Salaamtaan dandagannee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaallatamtoota kabajamtoota obboleeyyan kiyya kan musliimaa. Ashamaa harka fuunee jaallatamtoota kabajamtoota obboleeyyan keenya kan kiristaanaa hundumti keessanuu bakkuma isin jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u isiniin jechaa. Amma nyaata kana waliin haa hojjannu. Nyaata hedduu bareedaadha isiniin jechuu barbaadeetanii. Meegama hojii isaatti isin haa ceesifnu isiniin jedha. Akkuma isin argitan kun waan hunda ijaaza godhadheen jira. Shunkurtii xixiqqaadhaan illee gurguddaan illee ijaaza godheen jira. Akkuma isin argitan kana kaameraan kiyya hedduu hin mul'anne hadhana of golchaa maaliif jennaan waan mul'atuun si'a malee akka inni sirriitti mul'isaa hin jirre qaraxaan jirre eeggan sagalee irratti waraabuu jammarii argeetanii. Amma bifa kanaanii shunkurtii bifa kanaan ijaaza godhannee jira. Dinnicha kana immoo asitti murabbaa murmuradhe dinnichuma fireeshii xiqqoo labbii akka daqiiqaa lama bishaan ho'aatti naqee labbii godhee ka'ee akka bifa chiipsiitiin fayyadamaa jira. Yoo barbaaddan yoo qabaattan chiipsii fayyadamuu dandeessu. Mana keessatti chiipsiidhuma suuqirraa bitamu. Yoo barbaaddan immoo kanatti xiqqoo labbii gootanii nashaa yookaan daakuu qulqulluu sanatti naqxanii itti fayyadamuu dandeessu jechuu barbaadeetan. Amma distii kaanitti immoo zayitii kiyya naqadheera. Kanii qololloo ittiin hojjadhu yookaan immoo kan machbuusii jechuudha. Akkuma isin argitanuu kaameraan kiyya sirriitti mul'isu bakka bakkatti malee jechuu barbaadeetan dhiifama. Asiin shunkurtiidha. Shunkurtii kiyya distiitti naqataara. Ergaa akkas goonee booda gaa shunkurtiin keenya hamma bilchaatutti immoo hin eegna jechuu barbaadeetanii bifa kanaan immoo asiin immoo bukkeetti immoo chiipsii sana godhaan jira. Chiipsiidha gaa inni chiipsiidhuma jedhama. Maaliif jennaan fireeshii ta'uuf mutallajii ta'u malee dinnichama jechuudha. Barbaadan dheeristanii murtanii barbaadan xixiqqeessitanii murtanii kan ruuzii kanaanii garuu xixiqqeessee murabbaadhaan hin muree akkuma filaagootii keessaniiti jechuudha. Amma bifa kanaan suutumaan isin gallaatanii erga bifa kanaan gallaatanii jettaniin booda shunkurtiin kiyyallee kunoo bilchaachuu ka'ee jira. Fuutumaanii shunkurtiirree hanga inni hin gubanne tokkotti wanta hundayyuu gizee hojjetamu jechuudha. Hanga inni hin gubanne tokkotti ammas xiqqimamii gadi babaafadhee raasitti akkuma isin argitan hirdii kana manatti hin daakedhe gadda namti ittiin bittee jennaanii maashiniin nu cabeennaan karaatti hafee hedduu tokko malkeen isaa nama hawwata. Kan jala jirtu immoo xiqqoo maanna maqaan isaa kasbara paawudarii manaan qabu ture erganaallee shufeeriin fidee raayyuu itti fayyadamne xiqqoodha. Achi booda immoo bizzaar kan jedhamu achi immoo baavirikaa namni hin beekne hin jiru malkiidhaaf malee xaamiidhaaf miti xiqqoo malkii bareechuu fi achi immoo kaamoon paawudar beektanii jedhee yaada. Isaan itti naqataara. Dhimamii hedduu kana bohaaratii kana baay'isuun baay'ee hin jedhu. Achi isinitti immoo dagadhee maanuma maqaan isaa kaamoonii miti. Billaasa kan jira hindi sana maqaan sana harkaa badee kaarii paawudarii sana jechuudha. Sallee gabshaa tokkotti naqadheera. Asitti immoo kunoo filfil akhdarii itti naqadhaa. Firee tokko muradheera filfil akhdarii nyaata kam keessaayyuu hedduu nyaata miidhagaa nyaata bareedaadha. Bifa kanaanii jaajiza ta'ee jira. Asitti akkuma isin argitanuu dinnicha amma xabbafadhaa ture jechuudha. Bakkuma dinnicha xabbafadhe sanatti immoo shunkurtii dhedheeressee mure sananitti xabbafadha jechuudha. Mootummaan qayyariin jechuu barbaadeetanii. Asitti amma timaatimii kiyya itti naqaa naaf golchaa hadha kaameraan keenya akka duraa sanatti sirriitti hin mul'anne waan mul'atu si'eetanii waraabaa ture ta'a beetti gaargan itti dadhabeetti jechuudha. Hojjechuun qabaa gadhiisuun qaba jedheetanii akkasii naaf golchaa obboleeyyan jaallatamtootaaf kabajamtoota. Asitti loomii yaabisii namni hin beekne hin jiru. Yoo loomii yaabisiidha. Loomii yaabisiin akka nyaata keessaa barbaachisaadha. Filaagootii keessanii hojiin itti baay'atee yaaddaa guyyaa raftiitii sayyuu cinqamaa waraabaa jira dhugaa dubbachuun tuumiin na jalaa bu'ee asirratti immoo akkasii isiniin jedha obboleeyyan jaallatamtootaaf kabajamtoota. Asirratti immoo naqaji yookaan hummus kan jedhamu falfalii sana jechuudha. Ashwaa kana keessatti hojjetamu waan ta'eef irra keewwadheen jira bootaan naan qannaan ibidda xiqqoo sitti irra kaa'ee ibiddatti daftee naan bilcheessitu booda qayyaree bilcheessuu ta'e malee jechuudha. Hamma aaratutti aara jechuudha. Bifa kanaanii kunoo soosii kee jaazata aara.
Erga inni akka kana bifa kanaan jaazee ta'e ibidda keessan gadi qabatanii akka distii keessan hin gubne furoomiin kun hedduu tasa gubuutiin qaba beektanii. Akkasitti dijaajii kiyya immoo kaffaasii yookaan gilaas kan jedhan sana gilaapsi kan jedhan sana hin keewwanne maaliif jennaan hardafee geer warquu hiyya jiidhaa ta'e natti hin gadu. Kanumaaf hin dhiisee irra dabarfadhee isiniin jedha. Akkasii bifa kanaan hamma kunoo jaahiza ta'ee jira. Isiniin jedha kunoo hamma dinnicha intinii maannoo dijaajii yoo keessa buufattanii dura buutanii jechuudha. Hedduu bareedaadha akka daqiiqaa 10 yoo shunkurtii dhaabamee midhaan wal fudhatee achi booda immoo bishaan ho'aa itti naqattanii jechuudha. Immoo bishaan qabbanaarra ho'aatti fayyadamuun bareeda. Asiin hajjiin kiyyaa mallee biddumarra jirti. Akkasitti bishaan itti naqattanii keewwattanii jechuu barbaadeetanii hanga inni bilchaatutti. Asiin immoo shunkurtiin kiyyaa mallee bilchaanne maannoo zayitiin hanqatee naan zayitiitti dabalee gidduuraan kan dafee bilchaachuu didee. Akkasii gaa gidduu gidduun kolfuun isa shaquun soomaa jiru. Kun amma shunkurtiin kiyya bahee jira. Maashaallah shunkurticha tuyyee yeroo ammaa na qofa bira ta'een beeku malee shunkurtii adii keessoon isaa asitti talaaxaas godhaan jira. Hagaa nyaatami isaan godhaara amma dijaajiin kiyya bilchaateera keessaa guura gaa amma dijaajii akkuma jirutti keessaa guura. Maaliif jennaan dijaajiin kun hin xabbafama jechuudha. Xiqqoo zayitiidhaan xabbafama malee akka machbuusii kaanii keessatti nafuu jechuu barbaadeetanii. Xabbafamee sana booda immoo irra keessa nama. Kanaafuu dirqama keessaa gochuun qabaa jechuudha. Ashawaa wajjin waan ashawaa wajjin jedhee namti kanaafuu kuni xabbafamuu qabaa. Ruuziidhaan wal keessaa affeelamuu qabu. Ruuziin qophaan bishaan duwwaatti namaa jechuudha. Akkasii gaabbileen jaallatamtootaaf kabajamtootaa jechuu barbaadeetanii hanga dhuma viidiyoo kanaallee na wajjin turuu hin dagatinaa laayik sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkas isiniin jedha obboleeyyiin kee jaallatamtootaaf kabajamtoota bifa kanaan keessaa guurradhee fixeetan hin jira. Amma nan xabbafadha jechuudha. Amma zayitii isinitti mul'achuu dide malee kun zayitii naandi gooniidhaan irra jira. Isuma silaa shunkurtii godhadheetti jechuudha. Wanti isin zayitii amma maganna hixanuuf hin jiru maaliif kaasatanu zayituunaa fayyadamna waan ta'eef isuma silaa sana keessaa qeensee qodaa isaa qulqulleessee jechuudha. Isuma sila shunkurtiitti godhee isumatti deebisee immoo isuma shunkurtiif chipsiitti naqee isumatti deebisee immoo dijaaja xabbasaara jechuudha. Maaliif zayituunitti fayyadamu waan ta'eef hedduu tokkontiniidha. Naaf kolchaa dijaajiin harkaa bu'ee furumii dhumarratti jechuu barbaadeetanii. Ammaasiin immoo kunoo kasbaraa fireeshii sila sin agarsiise haaraaf isinitti mul'achuu didee yookaan rakkoo kaameeraa kiyyaati. Isa immoo bishaan isaatti naqadheera. Kasbaraan hedduu barbaachisaadha nyaata keessaa kasbaraa yookaan timbilaallee asitti immoo kunoo ruuzii kiyya bishaan keessaa qeenfadhee jira. Isallee kunoo itti naqadhee ittiin jira maaliif jennaani. Egaa kunoo hamma nyaanni kiyyaa asirra gahee jira bahee jira. Yaani bahee jechuun kiyyaa girmaashiin isaa baheera jechuudha. Amma asirratti dijaajii kiyya illee bifuma isin argitan kana maashaallah malkii nama hawwatuun xabbafamee jira. Hin gubannee silaatti xiqqoonuma siin labbi godhamee diimeffamuudha dahabiidhaan jechuudha. Isa fudhannee gosa malkii kanaan irra keessa naqannaa jechuu barbaadeetanii akka inni ruuzii wajjiniin taa'ee nuu laafatti hin goggoinetti jechuudha. Hanga ruuziin irra taa'e irraa ba'utti jechuudha. Calluma dhimma ruuzii wajjin irra taa'e silaa ruuziin ibidda gadi qabamee taa'a waan ta'eef hanga soofiraan afamee kushinaa qulqulleeffamee jedhu inni immoo ibidda irra taa'a jechuu barbaadeetan. Kanaafuu mee dhuma isaa hanga dhuma isaatti mee akka kamitti na bahe maal fakkaataa ilaalla. Kunoo akka kanaan irra naqadhee fixeetan hin jira. Asiin immoo naqajiin kiyyaa keessaa bishaan qeensee hin jira. Isallee walumaan haa ilaallu hojii isaa akkatti hojjennu. Bishaan keessaa qeensee akka inni naagu qoruudhaaf maxxiliyaatti naqee jira jechuu barbaadeetanii. Amma gara naqajiitti darbinu naqajii kiyyaa isin hin argine boota kanatti isinitti mul'anne ibidda intinitti naqadhee jira. Maxxabashaatti naqee ibidda irra kaawwadhee jira. Hadha kaameeraan hedduu na aarsaaraan iyyuu nan aaraaraa. Wallaayee maaliif jennaan intiniidha amma kurkumiitti naqaara naqajichatti bishaanii silaa keessaa qeensee mitiiree. Kurkumiitti naqataaraa jechuu barbaadeetan malkidha. Achi immoo bizaariidha. Filfila soodiidha yoo barbaadan jechuudha. Akkuma filaagotii keessaniiti garuu filfila soodii immoo himmiidha nyaata jiraa keessatti. Kunoo filfila soodii illee itti naqeeraa bizaariidha. Gabshaa xiqqoo wayii itti naqaasinii jechuu barbaadeetanii naqajii sanatti niin jedha nyaata kana guyyaa biraarra deebi'eesinii waraabuun kiyya waan hin oolle hadhatti ta'a beedhumaafan malee nyaatichi sirriitti mul'atu. Sirriitti mul'atu. Kanaafuu naqajiin kiyyaan bifa kanaan ibiddarra jira. Zayitiitti naqadha. Akka inni maxxabashaa jalaa hin qabneedhaaf jechuudha. Amma bifa kanaan erga zayitiitti naqadheen booda immoo maaltu na hafee kun ashawaadha jenneerraa kunoo shunkurtii silaa gallee sanatti na hafee jechuudha. Shunkurtii sanatti naqaa.
Erga shunkurtii kana bifa kanaatiin aynee akkasitti bifa kanaa walii maynaa jechuudha. Baay'ee nyaata bareedaadha. Wallaahi baay'ee hedduu nyaata bareeda. Anillee nyaata kana hedduu salaaxaa wajjiniin baay'ee tokko bareeda. Gizee ruuzii irratti naqatanii nyaatanu. Ituma immoo ashwaa gochuu dhiisaniif immoo xariiqaanii machbuusichaa hedduu tokko bareedaadha. Akkas isiniin jechuu barbaadeetanii kazaa hamma maaltu nu hafe erga akkana godhannee chiipsii kiyyatti naqadhaa gubbaadhaan dhumarra jechuudha. Sila hammaree lafa kaawwadhee isan itti naqadhaa jechuudha akkuma isin argitan kana. Isinuma biratti hammaree miti re'ee isan itti naqadhaa. Amma bifa kanaan sadarkaa kanarra gahee jira. Maashaallah tabaarakallaa. Garuu anatuyyii waraabbii balleesse malee walaa nyaata baay'ee bareedaadha. Nyaata waggaa lamaa oliin hojjannee nyaata kana biyaansii. Kanaafiyyuu mee astaayitii naa kennaa isiniin jedhaa dogongora ijoollee naa barreessaa dogongora tokkoon iyyuu argeera kaameraan kiyya hedduu sirriitti hin mul'ifne silaa sirriitti mul'achuu qabaa jechuu barbaadeetanii. Amma bifa kanaan ashwaan kunillee jaayiza ta'ee jira. Asiinillee ruuziin kiyya bilchaatee dijaajii deebiseen irraa funaana jechuudha. Akkuma isin argitan deebisee irraa guuraa. Maaliif jennaan gaa waliin makuun wanti waan machuusiisa wal makan miti waan ta'eef kuni irraa fuudhamuu irraa guuramuu qaba jechuudha. Hundusaa hedduma distii sanatti irraa guuramaaf jennaan distii irraan fuudhee amma qodaa biraa xureessuu nan barbaachisu ilaa qodaa dhiqan harkan irratti fixee isiniin jedha. Asiiniin bifa kanaanii keessaa guuradhee ergan fixee maashaallah tabaarakallaa amman argitu. Ilaalaa ruuzii isaa maashaallah baay'ee tokko namatti tola. Machuusii yeroo sirriitti bilchaatu baay'ee bareeda garuu bishaan isaarraa fudhachuun dagatinaa isinitti baay'ate garuu bishaan irraa fuudheen ture sila xiqqoo baay'atee natti fakkaate ennaani. Kanaafuu amma qodaa nyaata itti gadi geessinutti haanaynuun isiniin jedha. Qodaa isaatti nannu kunoo kanatti geessaa ra'anii maashaallah saanii kanatti geessaa jiraadha immoo nyaata maaliif jennaan waan nyaata sana bu'oon wal gubbaatti naqee yookaan ijoollee ashawaa nyaachuu dhiisuun hin malanii addisiidha. Anumatu hojjete malee jarri nyaata kanan beekanii. Kanaafiyyuu haaratitti haare malee baay'ee tokko nyaata bareedaadha. Kanaafuu isaanii kanatti wal bukkeettan naqa jechuudha. Kunoo amma ruuziin bifa kanaan maashaallah jaayiza ta'ee ashwaa kiyya immoo kunuu akkuma isin argitan kana bukkee tokkoon hin naqadhaa jechuudha. Maaliif akka inni ijoolleen yookaan dhiisu nyaachuu dhiisuun hin malaa yoo wal makate jechuudha. Silaa gubbaadhuma isaarra nama akkasitti bareedaadha. Maaliif abbaan barbaanne maankaa fudhatee sanarra keewwatee nyaataa jechuu barbaadeetanii of golchaa gaa kaameraan kiyya akkuma isin argitanii sirriitti dhanaa waraabne wallaahi na aarsaadha nyaata akkasitti taa'aa beeka'ee kaameraan sirriitti na waraabuu dhabuu baay'ee na aarsaadha. Dhugaa akkasii amma bifa kanaanii dijaajii kiyya irra naqadhaa maashaallah tabaarakallaa. Kaameraan na aarse malee kaameraadha malee nyaata baay'ee bareeda isiniin jechuu barbaada viidiyoo kiyyallee dhumarra gahee jira. Please like, subscribe, share gochuun aan dagatinaa hamaanaadha. Koomentii babbareedaa naa barreessaa. Koomentii imeejii qofa keessanii namaa barreessan warri imeejii namaa keessan rabbii keessan sodaadhaa imeejii namaa keessanii hin deemina. Koomentii dhedheeraa nama barreessaa dhugaa dubbachuu taanaan maaliif onnee wanta akkasii nutti kennitan hin deemina dhugaa dubbachuu taanaan nama aarsaa. Akkasii isiniin jedha. Amma viidiyoon kiyya dhumee jira maashaallah tabaarakallaa hedduu namatti tola. Please like, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Hanga dhuma viidiyoo kanaa ilaaluudhaanis na jajjabeessaa akka yeroo biraa dhufu. Salaamu